Hundumayyuu erga namni hundumtuu bare erga ergan hiriyaa kiyyaa gargar bahee ergan maatii kiyyarraan gargar bahee ati akkamitti yaadda sammuun kee akkamitti si yaaddase? Obboleetti tasgabbaa'e waan hin Homaa waan taane. hin tasgabbaa'u hin qabu. Waan hin taane. Erga abdiin natti hortee erga waan hundumayyuu bakka rakkoo hin qabu anatu siif taasisa anatu waan ati barbaadde siif godha abshir rakkoon hin jiru rakkoon tokko hin jirtu qaseennee waan hundumayyuu sirreessina naan jettee erga jaalala keessa na seensiste erga bakka waan hundumayyuu ani immoo xumurree waan hundumayyuu jedhee tanan kan inni ani yaada ani ganaa dugda duubatti deebita jedhee miti kan inni ani yaada. Inni Kiyya wannummaan isin jala badduuf maaliif? Maaliif baddamee? Dubbii biraa natti kaastee jirti bariyyaasu erga erga waliin Xayyibatee kiyya ati akkanan akkanan nagara kan dhufatu hin fetu maaliif maaliif jechuudha maal jechuudha? Maalin godha erga ati na bukkeedha deemte dubbii natti kaastee bara. Ani immoo dubbiin Dubbii fedhu kam? bakka dubbiin fedhu inde na reebuuf kaateem. Haa si reebdu ree? Inde maaliif na reebdi maal? Maaliif na reebdi? Haa si reebdu waan si waan si haa si reebdu ati ati intala sana- intala miti ilma sanatti miti Ilmoo isaanii akkan ta'e nan beeku. duuba horee. Garuu bakka na na likkii darbu wanti hundumtuyyuu sirrii miti. Ajaa'ibuma deemee. Wanti hundumtuyyuu daarii qaba miti riyaan immoo Daarii maal? sa'aatiin itti reebamuu qabu miti amma bakka ani ijoollee miti si jammar nama of danda'ee bakka jiraachuu danda'udha. Kanaaf amma sa'aatii kanatti sa'aatiin ani reebamuu qabu miti. Yoo si reebdee ishee haa si reebdu yoo waan jiru dhugaa dhugaatti himte yoo. Itti meera dhugaatiyyuu itti himte miti kanarra maaliin itti maan kanarra baxabbaxee noo baasamoo? Akkana hin jaamu. Akkana hin jaamu. Harmeeteeti bara. Beekas Egaa beekas. harmeetiin garaa gogaa harmeetiin garaa waan qabdu bara. Isheen amanta akkamitti ishee ayyee. Poolisiin fidee si poolisiin fidee si qabsiran gatii Maal godhameen? Na bira hin jirtu jedheen. Daban gattuu. Ee. Hin argine ani hin beeku iddoo isheen jirtu jedheen. Akkamitti jenna? Innaa maarree ani kan inni guyyaa guyyaadhaan qaxaqaxamu ani ilmoo namaati barbofa wayiiti moo ani kan inni yeroo hunda dullaadhaan reebamu. Sobin sin qaxaqaxan sin qaxaqan wanni si qaxaqan. Waan sobaan qabu kun maaf as soba maal waan na Haasiin sobsiisu maal loltu. qabu. Dhahichi hangana normala. Waan ishiin naan jette ati hin beektu miti anatu beeka miti si jammar. Ishii Erga maal- erga walii ati dhabuu keedhaa deemteeti waan ishiin naan jette anatu beeka miti. Ishii maal sin jette? Asitti haasa'uun barbaadu waan ishiin naan jette maal maal si godha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalii dhiifama. Dhugumatti ayyuun hedduun aarsite hedduun aarsite jechuudha. Qabeetiin mana adaadaa siidhaa geesse jechuudha. Adaadaan sillee gartee miskiina nama isi guddise jechuudha. Kiyyaa qabneetiin wajjin mana adaadaa si deemne jechuudha. Viidiyoolee waraabne dhiifama. Galgala waan ta'eef dukkana. Achi booda rakkoon hin jiru. Waan jiru immoo waliigalaadha. Anis gartee niin deebi'ee jee Adaadaa si biratti buna dhugee bira deeme jechuudha. Hoggaan an gabbee kalas xiqqishoo kana jiru adaadaan si dawwaltee mucayyoon baatee si wajjini. Akkamitti baati? Kazaa fiigeetiin adaadaa si bira deebi'ee hin jirtu. Kun ammaan tana ganama dhufte jechuudha. Bakka bulte bultee kunuma dhufte. Ishi. Xayyib ammaan tana maal anam akkamiin si godhame? Ani sa'aatii kanatti lolamuu hin barbaadu. Tokkoffaa jechuudha. Lolamuu hin barbaadu bakka ani Lama sa'aatii saba- kanatti umuriin itti reebamu darbeera bakka ani ijoollummaa keessaa baheera sa'aatii kanatti nama of danda'udha bakka. Maaf an reebama maali? Xayyib bakka ana si kaayes taa'an jirtu kiyya laal. Eh? Bakka ana si kaayee taa'an jirtu eh, yookaan immoo gartee adaaraan ta'e dhagaa dhagaa hin jirtu isheen bakka ati maal feete ammaan tana? Fedhin kee maali? Fedhiin koo si waliin mana tokko jiraachuu. Boona wajjin hin jiraatu mana keeti. Inni maradhan. Dhaggeessuuf moo? Ni maradhan. Hay. Mana keessa kanas galchuuf ni maradhan. Nama nama dhageenye nama hay. Woo wada wada balaa biraan nan fidee hoo. Bilaash kun wacii na baasaa jirti kunoo hoteelatti. Hoteela si kafalee taa'an jirtu hoteela galaan jirtu. Amma iddoo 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 Hoteela intala dubaraa ta'e maaf hin ta'a maal? ishee deessi bultee. Hiriyoota kiyya biran buleen. Hiriyoota kiyya biran Duu buleen. maaliif wacii nama sistare? Ishee. Wacii mana mana nama sistare. Isaan bukkee deemuu sababan hin barbaanne fika. Eenyu bira? Isaan ijoolittii bira. Tayyib kalas eega garte eega hoteela keessa illee hin teenye saahiboottan kee bira taa'iyyee. Egaa wacii nama basiniin. Hin taa'u. Maaf hin taa'a maal? Isaan bira guyyaa tokko qofaan buluu deeme malee taa'uudhaaf miti kan inni ani deeme. Sa'aatii kanatti tokkoof tokko si waliin bichee taa'uun barbaada. Si si waliin bichee mana tokko jiraachuun barbaada. Ana wajjin dhageessa ani yaa'ii hin barbaadu. Poolisiin amma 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 manguddittiin poolisii qabdeetti dhufa jirti. Ishi Maali? ani qabeen isa kana jechuudha kalas tana booda ishidhatti. Ee tana booda an qabeen isa kana. Ani yaa'ii hin fedhu. Kalas. Poolisii maaliif fiddin ishiin? Mixiyyoo isaan na jalaa baasee isaa gartee sossobaa jira isaa galfatee Ni fuutee nan jette. Ani hin fuune. Ani si fuudhe. Na fuudhuudha walii galleera. Walii galee jirra. Hee. Yoom? Walii gallee jirra bakka ande. Ho. Hello. Eenyutti eenyutti walii galle? Haniifati walii gallee jirraan si jammaru waan waan dhoksitu maal qabaan? Walii gallee jirraa baqaan immoo sababa ati abdii natti gooteef ani kanin adaadaa kiyya si eenyumayyuu dhiisee adda bahe. Kanaaf ani siif si bicheen beeka sa'aatii kanatti. Yoom walii galle naafati? Walitoo galuu baannee maaliif amma kana ofitti hin tinni na itti ture jechuun ani abdii keeti bakka sa'aatii kanatti kan inni adaadaa kiyya dhiisee bahe kan inni akkas ta'aa jiru kan inni mana na jibbisiisaa jiru ani si waliin hin ta'a jedhee sababa ati abdii natti horteef har'a immoo maaltu uumameeti kan ati dugda duubatti deebi'uu barbaadduun. No, no, waa takka waa takka gartee si fuudha sin jee wajji waliin galle. Walii galleera. Kanaan immoo uummate jechuudha. Waan uummachuu hin qabu kun. Waan uummate kun soba kun soba guddaadha. Ani sin gargaaru jira. Ani sin gargaaru jira malee waan si. Harkaa miillaan qaba miti maana gargaarta shi maan sababa itti gargaartu maan. Sababa keetiin beekan jedhan sin gargaaru jira malee sin fuudhaa wajjin funaannee karoora qabna jira. Hin qabne. Eh man buute. Jaahima deemee. Hin salphattu. Maaliif saalfadha? Hin salphattu. Maaliif saalfadha? Ana kana sin jee. Naan jettee ta'e. Ajaa'ibuma deema. Itoo ati abdii kana natti horuu baatte ani maaliifin akkasitti qaajjaa jiraan? Indee? Kiyya. Wanti maatii na jibbisiisee wanti ani waan hundumayyuu siif jecha karaa kamiyyuu gargar ba'aa jiruu fi waan ati abdii natti horteef malee waan biraatiif miti. Waliin taanaa naan jetteerta yeroo eegi naan jetteerta yeroo isaa immoo ga'eera bakka hangaa haga yoomittan si eega bakka mana tokko waliin jiraachuu jalqabnaan. Ni maratti moo? Ati amma sa'aatii kanatti si jammare jechuudha. Erga nama hundumarraayyuu gargar na baaste amma akkamitti duubatti deebi'uu barbaaddan? No, No no hin jedhin soba miti. Itoo ati abdii natti horuu baatte itoo ati waan hundumayyuu abshir bakka si bukkeen jira. Tasgabbaa'ee miti waan waan addaa qabu. Ani tasgabbaa'ee tasgabbaa'ee. Ikkoo kanaafuyyuu ani immoo tasgabbaa'een sun immoo itti yaadna sun immoo anaaf immoo dhugaa natti fakkaate natti argameen. Kanarra uumaa wanti ani si eegus hin jiru kana booddee iddoo ani dhaqus hin jiru har'ayyuu si biraan hafu si waliin hin galaan. Khalas. Ani poolisii yaamatin. Poolisii kan maaliif waamtaan? Dirqama ree. Poolisii kan maaliif waamta? Nama soba ifuma gartee na fuudhi yoom walii gala nuti. Ani sababa keetiin gadi maatee jira dabee naan jennaanin bakka si godhe malee siin fuudha sin hin jennan. Si fuudha. Ikkoo maaliif maatii kee walii walitti na naqxaate? Kaayyoon kee maanni deemsi kee maanni naa galaan jiru man. Anas dhaqee. Ee misiitu walitti na naqe maatii koo wajjin. Erga namni hundumtuu baree erga ergan hiriyaa kiyya gargar bahee ergan maatii kiyyarraan gargar bahee ati akkamitti yaadda sammuun kee akkamitti si yaaddase? Obboleetti tasgabbaa'e waan Homaa waan hin tasgabbaa'u hin qabu. Waan hin taane. Erga abdii natti hortee erga waan hundumayyuu bakka rakkoo hin qabu anatu siif taasisa anatu waan ati barbaadde siif godha abshir rakkoon hin jiru rakkoon tokko hin jirtu qaseennee waan hundumayyuu sirreessina naan jettee erga jaalala keessa na seensiste erga bakka waan hundumayyuu ani immoo xumurree waan hundumayyuu jedhee tanani kan inni yaada ani ganaa dugda duubatti deebita jedhee miti kan inni yaada. Innaa amma immoo waan dugda duubatti si deebisuudhaaf kan amma poolisiinis dhufee abbaan barbaade too amma iddoo kanatti dhufee jechuudha. Jaalallee kooti waliin jiraanna naan jedhee mana tokko jiraanna naan jedhee abdii natti godheen jedha wanta addaamtu hin jiru jechuudha. Kana beeki. Kanaaf poolisii abbaa barbaadde fiddi sa'aatii kanatti. Inde? Amma kana uummate jechuudha. Amma kana tolfattee. Uummachuu miti waan dhugaa jiru waan dhugaa jirudha kan sitti himaa jiru. Dhugaa miti kun. Waan dhugaa jiru. Soba guddaadha. Waan sobaa miti soba miti. Ani kan isin jee sababa keetiin nama maatii wajjin hiriyaa adda bahe naan jennaan bakkaan galuu hin bakkaan galuu hin qabu bakkaan galuu hin dhabe. Sababa kee akka ta'e hin beekta miti sababa kee akka ta'e hin beekta miti si jammara. Taayimeen nan tumini bakkaan galuu hin qabu naan bakka si godhan si biratti hin galaa naan jennaan na biratti hin galtu hin jenna. Ikkoo yeroo eegi yeroo xiqqoodhaan booda na biratti galtaa naan jette miti. Namni Obsi kanaaf iyyuu kun immoo abdii namatti gochuudha bar. Abdii gochuun bara akkatti maraaniif baran. Maaltu na maraacha? Maaltu na maraacha? Dursa dursa ani sin barbaadu. Garaa garaa maaliif jette ati si jammar? Ani sin barbaadu. Kanaaf gara maatii kee waliin jiraadhu too naan jette ani tasgabbiidhaa fi aga amma kana hundumayyuu tossi wal barinis maatii koo waliin hin jiraachaa jira waan ta'eef maatii koo waliin hin jiraachaa ture waan ta'eef itoo ati abdii natti horuu baattee waan hundumayyuu bakka nama oksuu baatteeti ani wanti maatii kiyyarraa gargar ba'u hin jiru. Amma immoo siif jecha gargar ba'ee abbaan barbaade too dhufeeti sirraa wanti na deebisu hin jiru kana booda. Jaalattus jibbitus kanuma bakka wanti jiru. Dirqama jechuudha. Obboleetti namni yeroo rakkatee rakkina namatti himate rakkina san. Rakkina miti rakkina miti kun rakkina miti anaaf sii kan walitti fide si jammar. Jaalala walitti nu fide. Jaalala walitti nu fide si jammar hin beekta waan hundumayyuu. Jaalalti hin jirtu har'a iddoo kana geessee kaaduu barbaaddeeti. Har'a iddoo kana geessee kaaduu barbaaddee yaasu. Kana gartee ifuma waan uummattee akkanattiin Iyyaasuu qabadhaa jettee itti yaadde malee. Iyyaasuu qabadhaa miti. Iyyaasuu qabadhaa miti. Gaafan kennaa sii kennee sir narkaa fudhattu gaafa marata kana naa bittu maaliin waadaa galleeti? Itti Maaliin waadaa itti galle? yaadna- Itti yaadnaan immoo anaaf immoo itti yaade itti yaade anaa naa ta'e sa'aatii kanatti bakka. Laa hin taane. Ani narraan dhufne ree. Ani immoo narraa dhufee bakka andee si jammar erga maatii koo waliin walitti nanaagte iddoo nan taa'u iddoo nan taa'u iddoo nan bulu iddoo nan aan oolu erga na dhoowwiteeti kan iddoo kun hundumtuu sitti mul'ateen. Ishee ammatti ammatti fedhiin kee maali? Fedhiin koo si waliin ta'uudha moo wanta addaan jiru. Abbaa barbaadee fidi poolisii na qabsiisi poolisiidhaan immoo jaalallee kootiin jedhaan. Ani ani hin feene hoo. Har'a geesseeti feetu har'a geesseeti feetu. Ani murteessina kan murteesse. Maayi murteessite dhiiste waan nagashu hin qaban. Kuni murtee keetti malee murtee Giddii keetti. keeti jaalattee miti si jammar. Dirqidha immoo. Ee Wanni dirqi wanni dirqi. erga inni laalla miti Ani waan si tuqe ani si ani sin tuqe waan si tuqe. Nan tuqne nan tuqne. Ishee ani si ulfeesse. Na ulfeessite siin jechaa hin jiru. Egaa boodallee namni Qilleensaan na ulfeessite na ulfeessite moo si jammar akkamitti namni na ammaa dura ulfeessita? akkana jiru boodana ulfeessee jechuun isaa waan hafe waan hafe jechuudha. Yoo na ulfeessite moo na ulfeessite hin jedha kaa? Kan ammallee maqa balleessi jechuudha. Maqa balleessa miti. Hundee waan dhugaa jiru irratti hundaa'ee dubbadha. Kana dura yeroo eeggadhu yeroo xiqqoo na eegi naaf obsi naan Ani jette miti ittiin- siif obse ani ittiin amma immoo yaada. sa'aatii kanatti maatii koorraa gargar na baaste hiriyaa koorraa gargar na baaste amma gooda irratti na gatuu barbaaddeeti ati. Booda irratti Hee. eenyu kana Maatii ani sin ganne. maatii kiyya akkasitti na qabanii jiru maatiin koo akkasitti na qabanii jiru sababa Dhaggeeffadhu. keetiin amma jaalattee jibbite waan si dhaggeeffadhu hin qabu beenu wajjin gallaati. Isa galla. Mana tokkotti galla bakka moo wanta addaan jiru. Wanta kana jedhamu hin jiru. Dhageessaa. Inni inni Adda addaatti ilaalame irratti. uu yaa biyyaa dheeraa sitti dhaabadhee sitti yaadu. Ijiree. Bakka. Hai. Yoo maratte maal si geessinu yoo maratte immoo Hin maraanne Mana maraanne keessa- fayyaan qaba fayyaan qaba. marattee jirta malee. Wallaahi fayyaan qaba fayyaan qaba waan hin maraadhe tokko hin qabu. Dhageessa kiyyaa maqaan hin nyaatin. Omaa waan maqaa si nyaadhu hin qabu maqaa waan si nyaadhe hin qabu. Ani itti yaadan sin malee. Itti bakka amma yoomitti itti yaadda? Waggaa tokko Ammallee guutuutti itti yaadee hin xumuran. amma mirra geesse parsantii meeqa si hafe? Parsantii parsantii takka takka hin caalle dhugumatti. Saniifuu ani ammallee itti Waan yaadee. akkas jedhamu hin jiru amma sa'aatii kanatti iddoon deemus hin jiru si biraayyis hin hafu walumaan galla waliin galla baqa hallaqa. Kun dhumateera baqa. Obboleettii adaadhaan ta'e marataa jirti warra. Waan ishii maraachuu hin qabu ishees. Naati iddaati na bukkeedha deemte maaltu na baarsiisas maaltu na rukuchiisas bakka na akka nama tokkotti hime miti ani immoo sa'aatii kanatti ijoollee miti. Ijoollee miti amma sa'aatii kanatti bakka nama jireenya jalqabuudhaafis maa waan naafu hin jiru jedhee tana yaada. Kanaaf bakka mana tokkotti gallee jireenya keenya karaa bareedaadhaan bakka maatii taanee karaa bareedaadhaan jireenya keenya jiraanna bultii keenya guddifanna bakka kanuma siin jedhaan waan taddaamtu hin jiru. Ammaan tana kanatti ibidda ibidda eegaltu tuni jireenya maal Gaafa manatti galee nan tasgabbaa. Wanni kana jedhamu hin jiru. Maal natti siqiitu na laala rakkoon qabu. Anumarratti ibidda shiduudhaaf deemta malee wanni jireenya tolfamus hin jiru. Hayi hayi. Jireenya bareedaan jiraanus wajji jiraanus hin jiru. Dhageessa kiyya. Ani yaa'in fedhu obboleetti jalqaba illee sitti himan jiran. Ani girgirri hin fedhu nagaan hin jiraachuu fedha. Adaadaa kee bira deebiitii wajjin taa'e yookaan immoo rakkina qabdan wajjin ta'a fudhadhaa. Ani kana booda keessaa hin ba'a. Ani jiraachuu hin fedha. Saniifuu waan hin taane hin haasa'in. Waan hin taane haasa'aa hin jiru. Haasa'aa hin jiru. Sammuun kees hin hojjetu isii akkamitti yaaddaan? Keetiin hin bare. Keetiin hin hojjenne bare. Kan keetu hin hojjenneen. Ayi amma immoo ergixanyaa ta'eera akka sammuun kee hin hojjenne. Ani immoo. Ee. Dirqii ati amma dirquma nama galuufi. Waa'ee dirqii hin qabu. Kaleessa abdii maaliif natti goote? Kaleessa dheengadda waliin galaa waliin jiraannaa naan jetteerta tufanii arraabuun immoo hin jiru. Ani akka ati nagaa argattuuf bara. Nagaa sinna dhoowwee man nagaan qaba ture. Baay'ee mucaa tasgabbooftu baay'ee mucaa sina siraata qabduun ture. Gini situ nagaa na dhoowwee situ jireenya koo akkas ila akkas walii make. An takkaa namni maqaa kiyya dhahee hin beeku. Jaa'ima deebannaati. Namitti akka bara bira fide bannaati. Ishee amma deem deem bira deebiiti kiyya. Hin deebi'u siin jedhee namitti hin deebi'u bakka hin deebi'u. Waa'ee irratti deebi'u namni natti hin dubbatin. Maaliif hin deebine? Bira jiraachuu hin barbaadu kana booda. Kana booddee si wajjin jiraachuu hin barbaadu. Ani gattaame Silkii immoo hin kaasin dhiisi deebisi silkii. gattaame dalagaadha bara. Bakka dalagaa ta'uti booda haasoftaati deebisi silkii kee. Sa'aatii kanatti sii fi sii waliin jiraachuun barbaada. Waan biraa natti mul'achaa hin jiru sa'aatii kanatti. Wanti biraa tasa natti mul'achaa hin jiru. Tasuma. Kiyya dhaggeeffadhu banaati. Na rabbashin bana kiyya. Si rabbashaa hin jiru yaasu. Kaleessa Ani hin dheengaddaa waliin murteessine. tane murteessite. Ani amma fuudharraa dhimma hin qabu. Dhimma qabda dhimma qabaattee dhiistee. Ittiin qophooneen. Tasa waan tasa ta'a waan tasa itti galantu namaa ta'an da'u. Tasa wayya. Waan tasa wayya. Waan itti yaadan hin da'u akkas akkas godhanii waan itti yaadanii hin ta'u. Ani Wanti dhageessaa. tasaa garuu hin ta'an. Alo aboo dalagaa barna dalagaa dhabra. Silkii kee lafa kaa'e. Kaa'in silkii kee lafa. Deebisi kiisitti. Amma na wajjin haasa'aa jirta. Namaaf kabaja anaaf kabaja qabaadhu. Ana haadha manaa keeti. Haadha ijoollee kee kara fuulduraati. Waan baay'ee ganaa waliin karoora qabna waan ta'eef. Ana eenyumarraa anaaf kabaja kennuu qabda. Inni hin qaqqabaan. Akkam si godha akkam si godha akkana akkana si godhu jira bara. Tasgabbaa'e kaa. Akkuma barbaades naa godha. Jaalattus jibbitus haadha manaa keetii haadha manaa keetii bakka. Eenyu si eenyu si godhe? Quba shaniin farra meetii itti gali. Dirqama immoo. Ee, Bakka. Bakka ana ana buti kaa ana buti naan deem kafarraa. Wallaahi. Si Egaa. butu akkatti hin gateetti irra si geewwadhee si sokka kaasamu. Egaa bas sana akkasuma hojii malee kaa. Ani fuudharraa amma Amma butiin hafe butiin hafe laa. Butiin duratti malee amma hin jiru. Butiin hafee jira. Kanaafiyyuu jaalala waan tundu. Ishi jaalala na bira hin jiru irra jaalala hayyee. Wallaahi jedhe. Jaalalli na bira hin jiru. Amma na bira hin jiru kayan itti qophoonan. Waan biraa ani waan amma Maa inni ati si jammar maa inni dugda duubatti si deebisu. Kiyyaa kana jaala. Way ana way ana way ana maraadhe intalonti nama kiyya banat. Kiyya banat. Amma adaraan ta'e mee waa'ee nan sun jiru mee tola jimee. Sila bara waa'ee nan sun Wanti jiru. tole siin jedhu hin jiru. Wanti tole siin jedhu hin jiru. Mee kottu mee kottu mee kottu mee kottu mee. Isa eessan deemu eessan deemaan? Poolisii seera malee nama qabu hin jira moo? Akkam si godha isaati akkam si godha hoo? Akka barbaade iyyuu naa godhu si jamma. Adaadaan ta'e si barbaada jirti. Inni amma isa nageessu firee. Si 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 bira si keessa. Akkatti Mana na si keessa. qabdee nageessu taaree Si wajjin hidhee. been wajjin. Oo na hiitamu. Hai. Oo. Hee. Bootan kiyya maafiyaa Ishee ammaan tana waa'ee nan sin jiru dhage kiyya bannaati. Harka na gad lakkisii. Ishee ayyee honas gagasite. Ani galgala hin rafne jechuudha. Osoo hin rafin gartaa bule sirbada. Yaada koo si teessisaas bulchee. Maal yaada keeti? Na jaallatta. Dhiisime moo Itti milabbee keetti akka na jaallattu akka na jaallattu na jaallattaan. Aboo manguddittiin sirbada adaadaan ta'e sirbada bultee amma ganamalee balbala jirti. Dubarri maatii ofiitti naftu. Kanaaf Naftu ni baati bara hunduu kanaafuu- dhiirsi naftu. Kanaafuyyuu Ishi. bakka maatii biraa. Ani ittiin qophoofne. Ani amma Walumaan itti qophoofne Ani rakkoo immoo qaba. Ani wara- baay'ee baay'ee nama rakkisu. Ani Waan immoo wara- baay'ee nama rakkisu. Maal waan nama rakkisu maal qabaan? Biddeenuma isa tokko taatee nyaattu lama taanee nyaannaa. Amma adaadatti biran keessa kiyya bannaat. Adaadaa naan hin jedhini ani si si biraan hafu har'a. Wajjin gallaan. Ishii dawwala yamayyee. Iyyaamin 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 maaliif yaamtaan? Way akka mamantaa gaayis waanuma balaamtu keessan gale. Ishii amma isinis poolisii qabdee dhufu jirti. Poolisii qabdee haa dhuftu waan jiru tani rakkoon qabu maaltu si sodaachisa? Nama akkamiin taame ishii? Ani laa sittan hima tokkoof tokko yaasu. Ati na fuutu si waliin hin galu taanani of hin ajjeesan. Gaafa sana immoo sababa keetiin ati mana hidhaatti zalaalama lamii achi teessan. Baqa. Wanna kana jedhamu jiru obboleetti. Xumuree jira baqa. Lubbuu kee bira hin godhin. Xumuree jira. Xumuree jira. Ani immoo kanan godhu taanaan minim maa keessa hin jiru. Lubbuu kan kee sumaatu if baasee sumaatti gaafatama. Atis itti gaafatamtaan. Ani Atis Wanni- itti gaafatamtaan. Kan of ajjeese taanaan itti gaafatamtaan. sirri kana jedhamu jiru. Rabbiin si gaafata sirriillee gartee nan gaafatu. Sin gaafatu? Eh. Ishi. Nama Inni lubbuu ilaallasa. nama lubbuu ofiif baase Inni ilaallasa. sumatti gaafatama. Inni ilaallasa. Waan hin taane keessa hin galin. Sababa keetiin. Waan hin taane keessa waan hin- Sababa keetiin hizbiin iyyuu akka akka si dhiisu laallaan. Uummanni akka si dhiisu laallaan. Kalas amma deemu fudhatee amma deemu hojjetee. Amma Eh itti ati argitu eh maaf hin of ajjeese. Maan of ajjeesu anatu beeka. Jaa'ima qabdee. Kun deema jee. Dhageessaa kiyya amma adaaraatti bira deemnaa. Eh Hin deemu ishee biraan. Hin deemu. Maaliif hin deemne? Kamaal hin deemu hin deemu. Na jala lakkisi.